Hey, life coach Ebati Injerama. Subscribe Gothani, Mati Kenya, your habit, your development. Hey, Amuma subscribe Gota. One tota, Jirenya Kenya, Yada Kenya, Jijiran, Sinwajin share God. Harapkar Hasovnu, Murti Baye Jirenya Kenya, Kesatutesana. Yada Baye Kavne, decide God. Decision is enough. Malrat. Days gone, Malarad Abane Mutesukamna Kanjura Tasovna. Esuma Yunakina. Nama Mamad Amutokotre. Mamad Sobembe. Soba hin sob, soba hin jip. Ini kata. Namun ni hundum tu kan bekan mamad sobem beku hin sobu kan jerunan. Motin yerosana mamadin wammat, waisar age. Mamadin gafat. Mamad ati sobem be terani ugara kun jerin. Ugumete emoti. Kana bodde sobu yadu gonkumait. Gari dene. Motin suni adana bay. Na hiriota safo jinin yemu bau ma badini sura tebe. Yemu karar jirani fardarra bau fi yemu umila tokko. Erkava kesa gashetu. Mamadi wame. Mamad kotume akiti. Niti kotime. Boru saatim saatinanufa. Nyata kopesi nuegi, yerosin nufa je era. Safi aki kopesi je itini, boru nufu je itime. Mamad tole je e fardasaya abate, puf, inna kenti sabra. Yamun ni karara demu garu motin sun mila sar kawa ke sabase kol fujal kabe mama darra sobu jira gay niti kot bursa me satin nu fayet etima nu garun genyu gal galafa ga genya erbata genya so enin sobe chuta je e etikolfe mama garu nama be kala nama gale akkachi geeniti mot chawa metu motini boru sami sanan nu fajer aniru ufus dando ufud isus dando nyata kope si jer aniru kope susi waya kope sudi tulenta aire nititin baye nate ingalef malje chuda kope sumodi isuet malam beka ani munas ufuf jedu motin far darrabu irkaba ke sejram lisani ergana de me lafa bue irkaba ke sature malam beka ide erga sinu gusni no fe motin no fe haraga ide galgala do fetu mamad hinso be de na gutu ful rat Itin saruf teh, mama ni insom ni, akas jadi nanti me, ete. Mau tinsun bayi ding kesiha teh. Mama ad amas akah insom ni, dek. Atta vitta tinsom ni, atta vitti ugahin teh jadi egafat. Mama, ani kana narge kofan hima. Jadi anif, jadi cuni. Ugasin tau, sobasin tau. Jadi, mesti terdewi sih. Murti ya murti sih, no jadi ni kini kini satu murti gudafa. Furus, hikus, hoji jalk abu hoji isu, hoji tak kini ariu hoji tak aru. Karena honda ya muihanu, murti mulanus. Pantau kau ada juga. Nanti fakatin hintau. Abalu tu jadi fenggot ini sintau.
jireenyi keenya karaa hin taane erga deemeeti amaluu jedhee fi hin godhe yoo jette jireenya kee hin jijjiiraa? Hin jijjiiru. Isaaf murtee moo murteessinu maal ta'uu qaba? Wanta beenu irratti, wanta ofiif argine, wanta evidence qabnuuf ta'uu qaba. Malee natti fakkaate, natti toleef, nan dhaga'eef hin ta'u. Isaaf murtee keenya sirriitti taa'aana. Wanta nu argine irraa kaanee malee abaluu jedheen hin ta'u. Erga murteessine, erga jireenya keenya jijjiirreeti, ergasii deebisuu yaaluun hin deebisisu. Viidiyoo kana yoo jaallattan hiriyoota keessaniif ergaa fi laayik koment gochuudhaanis immoo yaada keessan nu dabarsa. Sabiskiraayib gootanii yommuu viidiyoo haaraa gadhiifamu waliin ta'a. Laayiv yuutuubii irra gallee immoo gaaffii keessan deebisu isin wajjiniinis haasa'uuf qophoofneerra isin qophooftaniitu nagaan.